Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa qophiin keenya Xiinxala Prime har'aa jalqabeera. Qophii keenya Xiinxala Prime har'aatiin dhimmoota lama kaasna. Biyya keessaa Gamaaggama Raawwii hojii ji'a kan mana Maree Ministirootaa fi akka biyya alaatti immoo haalli naannoo Saahel jiru maal fakkaata? Yeroo dhiyoo kanammoo filannoo Niijer gaggeessite irraa kan ka'een hokkarra biyyattiitti muudachaa jira kan jedhu kaasna. Nu daawwachaa mormaatti akkan wajjiniin turtii taasiftan abdiin keenya guddaadha. Kan si wajjiniin turru Natsaannat Jamaalii fi Dhugaasaa Fufaati turtii gaarii. Egan daawwattoota keenya kuma beekamu gabaasni raawwii hojii ji'a kan mana Maree Ministirootaa yeroo darbe gamaaggamameeti kan inni ture Natsaannat. Innis akka kanaan dura magaalaa Finfinnee keessatti ministeroonni walitti qabamanii kan hojicha gamaaggaman osoo hin taane gara koishaa deemuudhaan bakka sanatti raawwatanii inni kunis kan jalqabaa isa taasisa yookiin immoo kan adda isa taasisudha jedhameeti kan inni jiru. Keessumattuu immoo dhimmoonni achitti ka'anii irratti mariin gaggeeffamee kallattiiwwan ministeera muummeetiin kaa'amanis hedduun jiran waan ta'eef kunneen kaasaa kan turtii taasifnu ta'a. Meesirraa jalqabna. Dhugaasaa, egaa akkuma jalqabarratti kaastee gamaaggamni raawwii hojii mana Maree Ministirootaa yeroo jalqabaatiif Finfinneedhaa ala koyishaatti gaggeeffameera. Waltajjii gamaaggama kanarratti manneen hojii ministeera garaagaraa raawwii hojii isaanii kan ji'a dhiyeeffatanii irrattis mari'atameera. Kanneen keessatti egaa maal ka'an kan jedhu yoo ilaallu, meegama barnootaatiin sirna barnootaa waggoottan 27 tajaajila irra oolaa ture yookiin itti fayyadamaa ture sana adeemsi jijjiiruu jalqabamuusaa ministeerri barnootaa raawwii isaatiin kaaseeti jira. Sana keessattis egaa fooyya'insa kan taasifamaa jiru, barnootni garaagaraa akka taasifamaa jiru, sirna barnootaa kana fooyyessuun immoo hanga bara 2014 akka itti fufu kaasanii jiru. Barnoota kanaan ala immoo barnoota manneen barnootaa mijaa ta'an uumuu keessatti hojiin iddoo guddaatti kennamee ture. Akkasumas yuunivarsitoota ispeeshaalaayizdi gochuu, yuunivarsitoota keessatti nageenya uumuu, olaantummaa seeraa kabachiisuu fi hojiiwwan garaagaraa hojjetamuu ka'eera. Gama ministeera ittisaatiin hojii hojjetame keessaa egaa inni guddaan biyyattii aggaammii keessaa fi alaa kamiyyuu irraa biyyattii ittisuu keessatti gama ministeera ittisaatiin hojiin garaagaraa hojjetameera. Biyyattii keessattis hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraay waliin walqabatee wanti hojjetames ka'eetu jira. Kana malees gareewwan al-idilee biyyattii keessatti jiran sirreessuu keessattis hojiin hojjetamee akka bu'aatti yookiin immoo hojii hojjetame keessaa kanneen ijoo ta'uu isaanii gama ministeera ittisaatiin waan dhiyaatedha. Inni kan biraan gama ministeera innoveeshinii fi teekinooloojiitiin immoo saatalaayitii dabalataa gara hawaatti erguu, akkasumas imaammata saayinsii fi teekinooloojii fooyyessuu, dhaabbata misooma dandeettii addaa dhaabuu, kunniin akka ciminaatti ka'eetu jira. Gama ministeera jallisii fi inerjiitiin waliin walqabatee ammoo hidha guddicha achi keessatti kaasuu dandeenya. Ijaarsi hidhi guddichaa 78.5 akka gahe, akkasumas koyishaan humna annisaa koyishaatti ijaaramaa jiru immoo 42 gahuusaa ka'eetu jira. Walgahinsa bishaan dhugaatii waliin walqabate immoo ji'oota 6 darban keessatti lammiilee 1.4 waliin gahuusaa ka'eeti jira. Egaa kunniin hojiiwwan gurguddoo kunniin mana Maree Ministirootaa kanaan hojjetamanidha. Kanneen fooyya'uu qabanis gara fuula duraatti kallattiin ka'ame tajaajila hawaasummaa irratti xiyyeeffannoon
akka hojjetamu kallattiin ka'ameet jira agaa kanneen biroos ni jiru. Kanumaati amma kaasterraa yoo kaane keessuma waliin gahiinsa bishaan dhugaatii qulqulluu akka biyyaatti jiru waliin wal qabate waliin gahiinsi amma barbaadamu akka hin geenyee fi biyya keenya Itoophiyaa keessatti magaalaas ta'ee baadiyyaatti waliin gahiinsi bishaan dhugaatii qulqulluu ammas hanqina akka qabuu fi isa kanarratti hojjetamu akka barbaachisu bakkeewwan tokko tokkotti waanuma xiqqoo xiqqoodhaa fi namoonni komii kaasanii. Kallattiidhaan garuu hoggansi olaanaan dhaqee bakka sanatti yoo rakkinicha ilaalu furmaan ni argama waan ta'eef kanaaf achirratti hojjetamuu qaba kan jedhu kan ministeerri muummee dooktar Abiyyi Ahmed kan isaan dubbatanii. Gama birootiin dugda dinagdee biyya keenyaa kan ta'e qonni bara kana milkaa'ina agarsiise gaarii ta'uu gamaggama kanarratti ibsameeti kan inni jiru. Keessumaayyuu gaafa ibsan ministeerri muummee qonna irratti xiyyeeffannoodhaan hojiin hojjetamu ministeerichi akka mana hojii tokkootitti walii galteen inni raawwatu. Qonnaan bultoota Itoophiyaa keessa jiran keessumaa immoo uummata biyya kanaa keessa harka 85 kan ta'an wajjin waan ta'eef hojii bal'aan bakka kanatti waan hojjetamne milkaa'inni gaariin argamu akka hin dandeenye kan isaan kaasan ta'us garuu hojiin gama ogeeyyii qonnaatiin hojjetame mana isaaniitii bahanii mana qonnaan bulaa bulanii akkaataan isaan hojjechaa turan baay'ee kan nama gammachiisu ta'utu kaafamee jira. Kuni waan guddaadha. Gara fuula duraattis qonnaan bultoonni callaan isaanii akka dabalu. Nyaataan akka of danda'an hojjetamuun barbaachisaa akka ta'e kan kallattii ka'anii kanaa achitti biyya keenya keessatti yeroo hundumaa namni qotiyyoodhumaan kan inni qotu qonna qotiyyoodhaan qotamu sanarraa gara makanaayizeeshiniitti tarkaanfachuudhaaf qonnaan bulaan keenya fedhii qaba. Garuu deeggarsi gama mootummaatiin taasifamu dhibbaan dhibbatti qaqqabuu hin danda'u sababiin isaa sadarkaan guddina dinagdee biyya keenyaa kan irra jiru hin beekna waan ta'eef kanaaf gara fuula duratti ammas callaawwan guddiftuu garaagaraa yeroodhaan qonnaan bulaa biraan gahu makanaayizeeshiniitti akka isaan fayyadaman gochuuf hojjechuu qonna keenya kan rooba qofaarratti hirkatee jiru kana roobarraa akka inni gargar bahu gochuudha sababiin isaayyuu bona jallisiidhaan qamadii oomishuudhaan amma qamadii biyyi keenya alarraa galchitu sana bakka buusuudhaaf hojiin hojjetamu keessumaa Oromiyaa fi Amaaraa keessatti wanni jalqabame gaarii ta'uudha gamaggama kanarratti kan ka'e isa kana milkeessuudhaaf immoo hojiin bal'aan hojjetamu akka qabu kan ibsamee jiru keessumaa immoo biyyi keenya Itoophiyaan kuufama duumessaa samiirraa hedduu kan qabduu fi akkasumas immoo hammi ashaboo biyya kana keessa jiru bal'aa waan ta'eef ashaboo gara duumessaatti facaasuudhaan duumessi deebi'ee akka inni roobu gochuu sanaan booda immoo bishaan argachuudhaan bakka naannoo duumessi bal'aan jiru ol ka'insi bakka guguddaan jiranitti biyya keenya keessatti kan akka daashinfaa fudhachuu dandeenya calaaloo fudhachuu dandeenya sumantootoo fudhachuu dandeenya bakkeewwan lafa ol ka'oo hedduutu jira. Bakka kanatti hojiin akkasii yoo hojjetame bu'aa gaarii buusuu akka inni danda'uu fi kanarratti xiyyeeffannoon barbaachisaan kennamuu akka qabu kan kaafame gama birootiin gama qonnaatiin hojii ammammaatti hojjetameen ashaaraa magariisa akka biyya keenyaatitti yeroowwan darban keessattis hojiiwwan hojjetameen milkaa'inni gaariin jira. Gara fuulduraatti hojii kanatti fufsiisu hojiin kun aadaa akka ta'u taasisuu keessatti hammammaatti biqiltuun biileena 7 ta'u qophaa'usaa fi ganna dhufu biqiltuuwwan dhaabamuu qaban jechuudha. Gara fuulduraattis biqiltuun dhaabuudhaaf nu barbaachisan hedduun isaanii akkasaan qophaa'aniidha kan ibsameeti jiru. Kanaaf inni kun milkaa'inoota hammammaatti argaman akka ta'edha. Garuu ammas wantoota hojjetaman gaarii kana kaasne malee wantoonni hojjetamuu qaban hedduun isaanii immoo ni hafu jechuudhaan kan ibsameeti jiru. Gama birootiin gama komishinii pilaanii biyya keenyaatiin egaan biyyi kamiyyuu kan isheen milkooftu hojii ishiitiin karooraan yoo socho'ame uummanni keenya karooraan jiraate jiruusaa yoo milkeeffate. Kanammoo kan jalqabu manneen hojii keenya. Kanaaf komishiniin pilaanii akka waliigalaatti biyyi keenya hamma galii biyya keessaa yookiin immoo GDP akkuma biyyaatti kanaan dura kan nuyi lakkaa'as turre kan nuyi walitti qabaas turre. Amma garuu naannooleen GDP isaanii akka galmeessisanii fi karoora isaanii irratti hundaa'anii galii isaan argachuu danda'an akka beeksisan kana booda immoo naannooleen mataan isaanii gidduu isaaniitti dorgommiin akka jiraatu. Galii isaanii akka gaariitti walitti qabu qisaasamarraa hambisuu cimnaan hojjechuu irratti xiyyeeffatanii akka isaan hojjetan gochuu irratti komishiniin pilaanii akka hojjetu kallattiin ka'ameeti kan inni jiru. Inni bira pirojektoonni hin jalqabamu malee hin xumuraman yeroo kanaan dura nuti beeknu keessatti amma dhiyeenya kana akka salphaatitti yerootti xumuraman mul'ateeti hin jira. Inni kunis ga'aa miti pirojektoonni jalqabaman xumuramaa jirummoo hin xumuramne maali rakkoon isaanii. Maaliif hin xumuramne isa kana gamaggamuun jala deemanii ilaaluun barbaachisaa akka ta'e kan kaa'ame kan biraa biyyi keenya karoora waggaa 10 guddina gara fuulduraatti galmeessuu qabdu kaa'ameetu mana hojiiwwan garaagaraa keessatti itti deemamaa jira. Karoora kan waggaa 30 immoo baastee akka itti adeemuu dandeessuudha kan ibsameeti jiru. Kanaa achitti caasifamni manneen hojii ministeerotaa rakkoo akka inni qabuu fi inni kunis irra deebiidhaan akka inni ilaalamu komishiniin pilaanii kan inni ilaaluu qabu kan kaafame. Kanaa achitti gama galii walitti qabuutiin. Akkuma beekamu sadarkaa idil addunyaattis ta'e akka Itoophiyaatti yeroo nuti dabarsine kun yeroo
corona virus rakwa magessa tureda kana kessa ammo damen ni midu dande ugalida sababin sayu namni socchoe dalalara tisirmate hojisa kambrora tisirmate yo gali wander banne kana nitolti qabu dandan hinjiru garu minister gali karorasa kanjeja harka dibato kofi tokko milkeset kaninjiru enne kono mo milkaina gudda katayefi garafula durat samas hojin hojetamu qabo kajiru gamaaggama raawwii hoji kana rat kayetini kaninjiru kambra ministeru magali wali wal qabate auditing gira trakon kana ndura katurefi amma mallekarra takagaritti auditing tasfame kaninjiru garu meshalen qisasal bakki wongara gara tigetamani manni hojii garaagaraa yoo dhaqte konteeneriiwwan konkolaattonni goommaan konkolaataa kanneen biroos lafarratti gatamanii kan argaman kana achitti kan odiitiin isaan barbaachisu yeroodha yeroonis odiit ta'uu qaba waan ta'eefi kunneen kunneen irratti xiyyeeffadhaa kan jedhu kallattii ministeera muummeetiin kaa'amedha jechuudha. Egaa waan bal'aadhaa kan ka'e manneen hojii ministeerotaa tokkoon tokkoon isaanii egaa hojii raawwatan hojii jajaa keessatti hojjetan hojjetan keessatti rakkoolee fi bu'aa fi rakkoolee bu'aa galmaa'ee fi rakkooleen isaan quunnaman ilaalameeti jira. Inni kan biraa kan isaan kallattii gara fuula duraatiif ka'an biyyattii keessatti rakkoo guddaa kan ture fi ammas kan ta'e sirna haqaati. Sirna haqaa irratti fooyya'insa guddaa dhufuu akka barbaachisu xiyyeeffannoodhaan kaasaniiti jiru. Gama hundaanuu gama diinagdeetiinis gama hawaasummaatiinis keessattuu namoonni haqa barbaadanii qaamolee haqaa bira yoo dhaqan yeroodhaan murtii dhabu. Yeroodhaan murtiin argatanii yookiin immoo waan tokko harkaa qabaachuu qabu haqni mataa kennuu qabu waan akkasii. Kun rakkoo biyyattii isa guddaa waan ta'eef furmaata argachuu qaba. Kanaan alas ajaja mana murtii kabajuu qabnaa. Manni murtii nutiin kabajnee eenyu kabajaa? Kanaaf sirna haqaa biyyattii fooyyessuu keessatti hojii guddaan akka barbaachisu kaasaniiru. Kana malees ministeeronni dorgommii taasisan caalaa wal deeggaranii hojjechuutu isaan irraa eegama. Natu caalaa yookiin dorgommii dhuunfaa keessa galuu baatanii waliin ta'anii biyyattii kanaaf jijjiirama biyyattii kanaaf hojjechuu qabu jedhaniiru. Imaammata biyyattii waliin wal qabatee imaammanni biyya keenyaa baay'inaan kan waraabamedha yookiin immoo kan garagalfamedha biyyoota biraarraa. Kun biyya keenyaaf hamma yoomitti itti fufuu danda'a? Kanaaf humna biyyattiin qabduun waan raawwatamuu qabu piroojektiin, akkasumas immoo qabeenya qabduu fi humna namaa qabdu biyyattii kanaaf waan ta'u uummataaf bu'aa buusuu waan danda'u ofuma keenyaaf burqisiisuu qabna yookiin imaammata biyyattiidhaaf fayyadu yeroo hunda biyyoota biraarraa fudhannee hojiirra oolchuurraa kanuma keenya baafannee waan biyyaaf ta'u hojjechuu qabna jechuun egaa xiyyeeffannoo akkatti kennamu kaasaniiru. Kana malees egaa fooyya'uu qabu kan jedhame aadaa kalaqaa guddisuu dhangaleensa odeeffannoo manneen hojii ministeera garaagaraarraa hammam namni hanga barbaade argachuu danda'a? Tajaajila hawaasummaaf miti walumaaf walii waliifuu hammam mijataadha? Hammam kan qindaa'ee jirudha? Hammam qindaa'eetu argamaa? Kanarratti bal'inaan hojjetamuu qabaa jedhaniiru. Kana malees tajaajila hawaasummaa kennurratti jijjiirama guddaa yookiin xiyyeeffannoo guddaatti kennamee hojjetamuu qabaa jedhaniiru. Ministeera Haajii Haalaa waliin wal qabatee diiplomaatota biyyattii bakka bu'anii biyyoota garaagaraa jiran humnaa fi gahumsa isaanii cimsuu, afaan daneessaa akka ta'an, maaliif biyyoonni garaagaraa isaan biyyattii bakka bu'anii jiraatan sanaa wajjin waliigaltee yookiin waa'ee biyyattii hojjechuudhaaf afaan biyya sanaa beekuun isaan irraa eegama. Kanaaf dandeettii isaanii ijaaruun akka barbaachisu kaasaniiru. Egaa dhimmoonni ka'an bal'aadha. Kallattii gara fuula duraatiif wantootni fooyya'uu qaban muraasa kaasaniitu jira. Keessumaa gama daldalaatiin rakkoon jiru
qalaayinsi gabaa yeroo dha gara yerootti gatiin dabaluu irraa kan ka'een meeshaaleen hawaasni barbaadu har'an dabala borusin dabala yerootti irratti takkaayyoo hin jiru. Isa kana to'achuudhaaf mootummaan yeroo dha gara yerootti diinagdee biyya kanaa utubuudhaaf baajatan ramada. Baajanni mootummaan diinagdee utubuu fi gabaa tasgabbeessuudhaaf ramadu garuu iyyeeyyii bira kan ga'u otoo hin taane warruma sooressa ta'e biratti hafaa. Amma kanammoo gocha akkamitti itti fufuu dandeenya kan jedhu kan ministeera muummee kaasaatii turani. Kanaafuu sirni daldalaa keenya fooyya'uu qaba kan jedhu kan isaan kallattii kaaniiti jirani. Rakkoo guddaan gama daldalaatiin jiru rakkoo kontiroobaandii akka ta'e. Rakkoon kontiroobaandii tokko keessumaa shaqaxoota ammaa wantoota nyaataaf oolan yookiin immoo waan hawaasni itti fayyadamuuf oolfatu hedduun isaanii gaafa gara biyyaatti galanii akkaataan itti galan deeggarsaan yookiin immoo utubamanii galu gaafa galanii biyya kana seenan immoo kuusaawwan garaagaraa keessatti mankuusaawwan garaagaraa keessatti cufameeti kan inni turu. Cufamee turuusaa sana qofa namni dhuunfaa irraa bu'aa argachuu qofa osoo hin taane gaafachii bahan immoo gatii dabaluu fi gabaa kanatti akka malee qaalessuudhaan rarraafama diinagdee biyya kanaa kan isaan hammeessan waan ta'eef kanarratti xiyyeeffannoon guddaan barbaachisaa akka ta'e kan kaasanii keessumaa gama albuuda baasuutiin hammi alergee irratti hojiin hojjetame gaarii akka ta'e dubbataniiru. Kanaachitti immoo gama industirii fi qonnaatiin ammas hammi alergee dabalee hin mul'anne kanarratti xiyyeeffannoon barbaachisaadha jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Gama ministeera magaalaa fi konistiraakshiniitiin ammoo magaalota keenya kan fooyyessuu dandeenyu manni jireenyaa hawaasa keenyaaf mijataa ta'e yoo jiraatedha. Namni mana jireenyaan argatu taanaan karaa irratti ba'uunsaa hin hafu. Kanaafuu karaa fooyya'aa ta'een manni akka ijaaramu gochuudha. Yoo dandeenye kanaan dura kan rakkise gama liqaa baankiitiin argachuudhaan mana jireenyaa hawaasa keenyaaf ijaaruu akka hin dandeenye nu godheera. Amma garuu mana jireenyaa qofaa akka ijaaramuuf qaamoleen liqaa kennan yoo jiraatan baankota biyya alaa yoo ta'an gara biyya kanaa dhufanii akkasaan manneen ijaaranii hawaasa keenya rakkoo manaarraa akkasaan baasan ni taasifna jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kanaaf wantoota barbaachisoo ta'an irratti xiyyeeffachuudhaan hojjechuun barbaachisaadha. Infiraastiraakchariiwwan yookiin immoo bu'uuraaleen misooma magaalota keessatti mijachuu qabu. Industiriiwwan keenya magaalota keessatti babal'achuu qabu. Akkasumas immoo agiroonoomiidhaanii fi kanneen birootiin magaalota keenya keessatti hojiiwwan hojjetaman akkasaan ciman gochuun barbaachisaadha jechuudhaan kallattiin kaa'ameeti kan inni jiru. Egaan gamaaggama raawwii hojii ji'a 6 kan bara kanaa kan manneen hojii ministeerotaa kan bal'inaan isaan kaasan nuyi muraasa isaanii akkanatti kaasne. Kabajamtoota daawwattoota piraayim miidiyaa xiinxala piraayimii kan hordofaa jirtanii amma immoo gara dhimma biyya alaatti ceena. Egaa dhimmi biyya alaa har'a kaasnu waa'ee naannoo Saahel yookiin Saahel riijin jedhamuun beekamudha. Naannoon Saahel egaa biyyoota Seenegaal, Mooritaaniyaa, giddugala Maalii, Burkiinaa Faasoo, Niijer hanga kaaba Suudaan gaha. Egaa naannoon kun naannoo kana keessatti gareewwan hidhatan hedduutu jiru. Kan biyyootaa yookiin kan biyyaalessaa, kan idil addunyaa akkasumas gareen al-idilees naannichatti argama. Sababa kanaatiin dhaabbileen namoomaa akka jedhanitti rakkoon nageenyaa yeroodhaa gara yerootti dabalaa akka jirudhaa kan gabaasaa jirani. Kana duras bara 2020tti akka lakkoofsa awurooppaanotaa jechuudha dhaabbanni nyaata addunyaa lammiilee miliyoona 1.4 jechuun rakkoodhaaf yookiin beelaaf saaxilaman deeggarsa taasisaa jiraachuusaa ifoomsee ture. Kanneen keessaa 1,950 kan ta'an sababa walitti bu'iinsaatiin qe'eef qabeenya isaaniirraa kan buqqa'anidha. Kanaafis egaa dhaabbileen idil addunyaa garaagaraa naannoo Saahel ball of conflict jechuun nu waamu. Egaa guyyaan tokkoyyuu oduun haleellaa osoo hin dhagahamin kan itti hin darbinedha jechuudhaan waamu. Egaa sababa gareewwan garaagaraa hidhatanii naannoo sanatti qaamolee mootummaa, humna waraanaa mootummaa fi kanneen idil addunyaa wajjin waan walitti bu'aniif qoodinsa gosaa, qoodinsa amantii uummata gidduutti akka uumamee jirudha kan ka'u. Egaa
halli wali gala nanicha kessa jiru hammata akademiya odefennun gabasun nigaragara kan agar sisan ne egan siyasuma dunya kana yolalle mal jara oromon kan wallolu arba kan jaccabu hadada warri angof jedani gama siyasatin walibden gidusani jiru walibde sana karana gatin hiku dadabani rosan gara walwalan satte senani akkata amma kaaste lammiileen 1900 sababi walitti bu'in saatiin qeeb qabeenya isaanii irraa buqqaan jechuun hirmaattota waraana sanaa yookiin immoo libdee sanaa miti jaalala kun. Lammiilee nagaa. Kuni maal agarsiisa naannoo nagaan hin jirretti eenyumtu fayyadamaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef akka kanatti miidhaan lammiilee naannoo sanarra ga'u kan mul'atu. Nuyi har'a naannoo Saahel walii wal qabatee kan nuyi kaasuu barbaannu Niijer biyya tokko. Biyyoottan gammoojjii Saahel keessa jiran keessaa tokko kan taatee fi dhiyoo kanatti filannoon pirezidaantummaa biyyattii sana keessatti taasifame filannoo kanaan namni Mohaammad Baazuun jedhamu filannoo sana injifate. Gaafa filannoo kana injifatu namni isa wajjiniin pirezidaantummaadhaaf morkataa ture namni mo'atame immoo filannoon kun sirrii miti yookiin immoo namni amma filatame kun nama sanyii arabaa keessaa filatame waan ta'eef. Birmadummaa Niijeriif faayidaa Niijeriif nama dhaabatu miti kan jedhuun deeggartoonni isaa gara mormiitti kan isaan seenan. Adeeme rakkoon maaliifaa mudate rakkoon Chaad keessatti mul'atu kan Burkinaa Faasoo keessatti mul'atu kunneen kan Mooritaaniyaa keessatti mul'atu kunneen ammas Niijeriitti deebi'aa jechuudha. Akkuma beekamu maalii keessatti kanaan dura fonqolchi mootummaa naannoo ji'a hagayyaa dabarsine keessa kan bara 2020 mudate. Mootummaan waloo cehumsa hoogganu wajjiniin akka turti taasisu jedhame ji'oonni 18 kennameefii ture. Ji'oottan 18 kana keessatti filannoodhaan mootummaa siivilii hundeessuun dirqama jedhame otoo sanan gahiin mootummaa qaama waraanaatiin hoogganuma sana jigsanii namni tokko gareedhuma sana keessaa pirezidaantii biyyattii ta'eera jedhaniiti kan isaan garaangootti dhufan. Kanaafi rakkoo guddaan naannoo kanatti jiru maali? Tokko naannichi gammoojjii ta'uusaarraa kan ka'anii dinagdeen biyyoottan naannoo gammoojjii Saahel jiran kanaa. Bayyanataa miti yeroo hedduu hiyyummaadhaaf kan saaxilamedha. Kanarraa kan ka'e tokko nagaan akka naannoo sana hin jiraanne taasisa. Inni lammataan naannoon gammoojjii Saahel warra kamaaliifaa fudhachuu dandeenya? Niijeerfaa fudhachuu dandeenya? Niijeer qabeenya albuudaa qabduun biyya soorettiidha. Karuu baasteetti fayyadamtee kan faayidaadhaaf oolfatte miti. Biyya hiyyeettiidhammoo Niijeer. Chaadfaas akkasu. Keessumattuu Chaad yoo fudhanne liqaa Angoolaarraa liqeeffatte galchuu dadhabde. Loon dhaabbii haleeltee daangaa Angoolaa dabarsiteeti kan isheen kenniteef. Angoolaanis gamashiitiin biyya hiyyeettiidha. Biyyi kun keessumaa sababii hongeetiin loowwan yeroo hedduu kan jalaa dhumanii fi baay'inni loowwan Angoolaa keessa jiranii Afrikaa keessatti xiqqoo kan ta'e. Isa kanaaf ishii gargaaraati kallattumaan loowwan Chaadirraa kan isheen fudhatte. Waggoottan 27 wal waraansi walii waliinii Angoolaa keessatti ture dinagdee Angoolaa. Akka inni quucaru taasiseeti kan inni biraa deeme. Chaadfaas akkasuma Niijeerfaas akkasuma. Inni biraa biyyoottan gammoojjii Saahel kana keessa jiran tasgabbii kan dhoowwu gidduu galtummaa qaama sadaffaa kanneen akka biyyoottan Awurooppaa keessaa dhufaniiti jechuudhaan kan xiinxaltoonni lafa kaan. Faransaay maalii keessaa loltoota 1,100 oli kan isheen yeroo ammaa qabdu. Maalii keessaa. Kanaaf sababni maalii maaltu Faransaay akka nagaaf tasgabbii naannoo sanaa akka eegdu ishii dirqamsiise kan jedhu yeroo kaafamu. Maaliin albuuda qabdi albuuda maalii sana kan baaseetti fayyadamu eenyu akka ta'e ifatti beekamaadha jechuudhaan kan himamu. Qaamolee nagaaf tasgabbii naannoo gammoojjii Saahel kabachiisanii dhaabbata mootummoota gamtoomanirra jira gamtaa Afrikaarraa jira Awurooppaarraas jira. Kana hundumaa kan hooggantuu fi nagaaf tasgabbii naannoo sanaa akka eegamu kan gootu Faransaay. Kanaaf inni kun akkaataan naannoon sun nagaa fi tasgabbiitti dhabe keessaa sababa tokko ta'uu danda'a. Sababiin isaayyuu maalii keessatti. Qaamolee hidhatan hawaasa keessa daheeffatanii yeroo isaan loltoota maalii yeroodhaa gara yerootti ajjeessaa turan yeroo tokkotti loltoota 78 deebi'ee loltoota 2 deebi'ee loltoonni 3 Faransaay jalaa yeroo gara garaatti du'aniiti kan isaan jiran. Kanaafuu rakkoon akkasiin jira. Toomaas Sankaaraa kaasuu dandeenya. Pirezidaantii Burkinaa Faasoo nama turan yeroo isaan pirezidaantii ta'anii Burkinaa Faasootti dhufanii Burkinaa Faasoon Appir Voltaa jedhamteeti kan isheen waamamaa turte. Yeroo bara kolonii maqaa ba'eef jechuudha. Maqaa sana jijjiiranii Burkinaa Faasoo eegataa isaanii booda namni kun waa jedhan. Who feeds you today controls you. Namni har'a si soore yookiin immoo waa si deeggare boru akka barbaadde si godha. Kanaafuu giddu galtummaa qaama sadaffaan barbaannu. Nama jedhanii
kanuma irraa kan ka'e Fincilla irratti ka'uu fi akka ajjeefaman taasifame lubbuun isaanii darbe yeroo sanatti. Kanaaf nagaa Afrikaa kan eeguu danda'u Afrikaanota. Rakkoo Afrikaanota kan hiikuu danda'u Afrikaanota. Gidduu galtummaan qaama sadaffaa maaliif sareen kun garamitti deemti yennaan eegeeshii ilaalii beekii jedhe Oromoon. Kanaafuu faayidaa mataa isaaniif jecha kanneen socho'an akka jiranii fi rakkoon kun immoo furmaata akka argachuuf hojjechuun Afrikaanota irraa eegamaa kan jedhu yeroo garaagaraatti hin ka'a. Sirriidha. Maalii keessattis gariin hidhatee loltoota Faransaay irratti duuluu kan jalqabe sababa kanaani. Akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2012tti mootummaarraa fincilanii hidhataniiti loltoota Faransaay Maalii magaalaa guddoo Maalii Baamaakoo akka hin to'annee fi loltoota sanaa wajjin qabsoo keessa galan jechuudha. Rakkoon sababni isaa inni guddaan akkuma ati kaastee biyyoonni gammoojjii kun qabeenya albuudaatiin kanneen badhaadhaniidha. Garuummoo biyyoonni kana dura biyyoota Awurooppaa kan akka Faransaay achi keessatti loltoota hedduu qabdu. Maalii, Niijer kana dura koloneeffatte. Niijer keessattuu yeroo ammaa kana loltoota achi dhaabdee jirti. Garuummoo hojiin isheen hojjetaa jirtu qabeenya biyyoota sanii fudhachaa jiru sababa nagaa eegsisuutiin jechuudha. Gabaasni tokkos maal jedhaa? Qaamoleen nageenya buusuudhaaf nuti furmaata jedhanii achi seenan mataan isaanii qaama rakkoo sanaati jechuudhaan kaasaa. Egaa loltoonni kun hidhata Alqaayidaa fi ISIL akka qabanillee ni ka'aa fi ni ka'a. Kanaan alas haleellaan isaan raawwatan baay'ee walxaxaa akkuma amma loltoota irratti raawwatu lammiileen nagaa keessattuu daa'imman irratti baay'ee ajjechaan hedduu qaqqabaa akka jiru Save the Children, United Nation lakkoofsa yeroodhaa gara yerootti baasan rakkoon nageenya naannoo sana jiru akka hammaataa dhufe kan agarsiisudha. Egaa sababa kanaanis hiyyummaan naannoo kanatti hammaateera. Qoodiinsa amantaa fi gosaa akkasumas immoo hawaasni illee walirraa amantaa akka hin qabnedha kan ka'u. Egaa biyyoonni Burkinaa Faasoo, Chaad, Maalii, Mooritaaniyaa fi Niijer rakkoo naannicha keessa jirudha. Rakkoo naannicha keessa jiru tasgabbeessuuf jecha bara akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2017 kaasanii loltoota gumaachuun naannicha eegsisuudhaaf tasgabbeessuudhaaf sochii taasisuu jalqabanii jiru. Kana malees ECOWAS deeggarsa maallaqaa naannicha tasgabbeessuudhaa fi deeggarsa maallaqaa biliyoonaan lakkaa'amu hanga bara 2024tti deeggaruudhaaf walgahii waggaa Saahel irratti ifoomsee ture. Egaa biyyoonnis ta'e qaamoleen biroo naannicha tasgabbeessuudhaaf sochii taasisaa jiraatan illee ammallee naannicha keessatti haleellaan yookiin ajjeechaan raawwatamu itti fufee jira. Dhiyeenya kanattis ji'a tokkoon ji'a lamaan dura Niijer, Maalii fi kanneen Burkinaa Faasoo keessatti gabaafamanii jiru ajjeechaan haleellaan raawwataman. Egaa rakkoon kun akkuma itti kaastee biyyoonni Afrikaa rakkoo isaanii furmaata argamsiisuu kan danda'an yoodhuma Afrikaatiin furmaata Afrikaa yoo barbaadanidha waan jedhu. Gamtaan Afrikaa illee yeroo baay'ee kana kaasa. Naannoon sun immoo baay'ee miidhamaa kan dagatame fa'adha. Keessumaa naannoo kanatti rakkoo guddaa kan ta'u immoo qaamoleen hidhatanii birmadummaadhaaf socho'an al tokko tokko Afrikaa keessatti rakkoo guddaa kan ta'u maali? Indigenous peoples yookiin immoo warra jiraattota ganama yookiin immoo original aslii warra ta'anii isaaniif kan falman gareen tokko hin jira. Gareen biroo immoo aangoorra turuudhaa fi qaama alagaalaa dhufu wajjiniin utubamee walii galee turuu kan barbaadu jira. Amma Maalii keessatti yoo fudhanne gareen June 5 movement jechuun of waamu mootummaa amma aangoorra jiru kanaan kan mormuu fi
Mali kesa tilultoonni Faransaay akkasaan socho'an kan hin barbaanne kophaasaa jira. Niijer keessa yoo fudhanne group to support Islam and Muslims gareen jedhamu jira. Gareewwan adda addaa hidhatan naannoo gammoojjii Saahel keessa jiran. Isaan kunneen gara Niijeeriyaatti yoo fudhanne Boko Haram naannoo sana jira. Garee Al-Qaayidaa deeggaru gama tokko jedhama. Gareewwan kunneenis waan akkasii of keessaa qabu kan jedhamanii shakkaman hedduun isaanii jiran. Kanaafi gara qabsoo hidhannootti akka galan qaamolee kanneen kan taasise rakkoon kun karaa nagaatiin hiikamuu dhabuusaarraa kan ka'e kan jedhu. Yeroo darbe waliigaltee biyyoonni gammoojjii Saahel akka irra ga'aniif taasifamaa ture kan walga'ii biyyootan gammoojjii Saahel jedhamee fi kan ammati kaafte ikkoowaas waltansi diinagdee hawaasa lixa Afrikaa kan irratti argame pirezidaantii Niijeeriyaa Mahammadu Buhaariin kan haasaa irratti taasisan yoo dandeenye hoggantoonni Afrikaa jedhan isaan. Barri aangoo keenya kan seera lafa kaa'ame sun gaafa xumurame nagaadhaan filannoon gaggeeffame qaama biraatti dabarsuu qabna. Al tokko tokko aangoo dhumarraayyuu ka'uu kan hin barbaanne hoggantoonni Afrikaa hedduun isaanii jiran. Umurii isaanii guutuu aangoo irratti fakkeenyaaf amma kan Ugaandaa fudhachuu dandeenye. Waggoota 35 darban aangoo irra turanii ammas filannoodhaan aangootti deebi'an. Wantoonni akkasii kun Afrikaa keessatti tasgabbiin akka hin dhufne taasisan keessaa isa tokko waan ta'eef xiyyeeffannoo barbaada kan jedhudha kan agarsiisu. Nusa irratti Xiinxala keenyaan kana dhimma gammoojjii Saahel wajjin wal qabsiifne kan kaasne kan waan goolabna. Daawwattoota keenya Xiinxala Prime har'aa keenya xumurreerra qophiileen Prime afaanitti fufu turtii gaarii.